raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Sagantaan tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa kamisa caamsaa bultii 20 bara 2021 eegale. Hordoftootaaf dhaggeeffattoota keenya jaallatamu ashamaa kan nagaa san fuudhee fi turtiin keessan aga xuraatti nu faana haa ta'uuf kan isan hawwatu ana xiiqii dhugaasaatii dhiyaadha. Bukkiisi gandaa awwaala keessa yaadee warra aaraa irra gadi dhufetti kenne warruma olii gadi dhuftuun yaadu bukkiisatti gubbii keessa kaasee rasaasa lamaan dha'ee gaddeebi'ee warroota namni daraateen haaloo yaabaatee waan isaanii kaardii fudhachuun dirqamaadha. Mana tokkotti qarshii 500 ramadamee uummanni kun kaffalaa jira jechuudha. Warreen immoo mana daldalaa suuqii xixiqqaa waan garaagaraa qaban immoo jechuudha birrii 1,000 keessaa ol kaffalaa jiru. Mootummaan karaa gama tokko yoo ilaalle saamicha irra jira jechuudha. Rakkoo guddaatu jira amma rakkoo himatu uummatarra gahee jira. Yeroo ammaa kana uummanni gandarraa baqatee bosonatti galee jira. Warra danda'een baqanne jaarsaa fi maraataa wayii warra akkasii ajjeesaa jiraniif jetta mucaalee daa'ima waggaa 5 Sagaleeleen olitti ol jala san dhageessifne kunniin ajjeechaalee suukanneessoo lixa Oromiyaa ona boojii birmajii ganda booree keessatti dargaggoo Oromoo ol adeemaa gammachuu malaakuu irratti raawwatee fi kibba Oromiyaa godina Booranaa ona miyoo keessatti Oromticha galgaloo waaqoo galgaloo jedhamu irratti humnoota mootummaa kuneeffataa Empaayer Itiyoophiyaa raawwate qoratuu fi lixa Oromiyaa ona boojii birmajii fi kibba Oromiyaa godina Booranaa ona miyootti bilbilee odeessa guutuu Oromoota lamarraa arganne keessaa dubbii ijoo seensaa fudhannee isan dhageessifnee fi gara kaaba Oromiyaa konyaa walloo ona kamisee ganda masarataa iddoo addaa ganda goodaa jedhamuu fi gandeen honoota konyaa walloo garaagaraa biroo keessattis lolli jabaatee humnoota liyyuu aayilii Amaaraaf raayyaa ittisa kuneeffataa Empaayer Itiyoophiyaan Oromoota walloo irratti adeemaa jiraatu irratti odeessa arganne keessaa dubbii bicoo seensaa fudhannee san dhageessifneedha. Guutuun odeessaa fi yaada Oromoota kanneen irraa arganne sagantaa kana keessatti isiniif dhiyaata. Ammas marroo lammeessituuf turtiin keessan nu faana haa ta'uu fi san hawwataa odeeffannoo qabatamoo fi wayitawaa argachuuf ammoo fuula feesbuukii keenya Independent Oromiyaadhaa follow like share gochuun hiriyoota keessaniin gaa akkasumas karaa marsariitii keenya independentoromiyaa.org nu argachuu dandeessu. Dabalataanis karaa YouTube keenya Independent Oromiyaadhaa follow nu gochuudhaan odeeffannoo qabatamaaf wayitawaa argadhaa isiniin jecha. Sagantaa keenya irraa odeessa Oromticha kibba Oromiyaa godina Booranaa ona miyoo irraa dhimma ajjeechaa suukanneessaa galgaloo waaqoo galgaloo irratti humnoota mootummaa kunneen abiyyiin raawwate irratti odeessa bilbilaan arganne isiniif dhiyeessuu saganticha saaqanna. Sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegala. Oromticha kibba Oromiyaa konyaa Booranaadhaa. Dhiyeenya kan akkuma lixa Oromiyaa konyaa Qellem Wallaggaa magaalaa Dambidolloo keessatti dargaggoo Oromoodhaa ol adeemaa ganna 20 leenguun Amaanuel jedhamu haadha abbaa maatii fira ollaa baasanii isalleen baasanii daandii irratti rasaasaan reebanii ajjeesanii godina Booranaa ona miyoo keessatti illee gochaa ol fakkaataatu dargaggoo tokko irratti raawwatee dhagaa kan odeeffamu caamsaa bultii 17 jalqabee mee ajjeechaan kun eenyuun raawwate dargaggoon Oromoo ajjeefame kun eenyu jedhamaa haaluma waliigalaa hawaasni Oromoo gamasii keessa jirus nu ibsitaa
jalqaba irratti ajjeechaan kun eenyuun raawwate san raawwate asiin marii keenya aanfannaa. Yoo aanfannuuf dargaggoo maqaan Galgaloo Waaqoo jedhama. Galgaloo Waaqoo Galgaloo. Tole. Dargaggicha ganna 27 min dabas ijoollee. Hayyee. Gubbaa sanatti namni lamdu'ee nam kaan awwaala beekni yaa'ee inni awwaalu nama deeme. Achuma keessatti ammoo bulchiinsi gandaa awwaala keessa yaa'ee warra aanaa irra galchuutti kennee. Tole. Bulchiinsaan maqaan Guyyoo Alafee jedhama. Bulchiinsi gandi Gombisaa. Amma kun godina Booranaadhaa aanaa miyoo magaalaa yookaan ganda kami? Aanaa miyoo gandi Gombisaa. Tole. Waanee warra aanaa irra galchuutti kennee warri gaafii gaafatu. Seelii ilma kanarratti geggeessee armaan dura gaaffiin akka malee deemu yoo nama tokko du'e haaloo seeliin baannaa waan jedhu. Hayyee eenyu kan akkana jedhu duuba? Warra aanaa irra galchuuf ka'ee aga bulchiinsa gandaa aga qoreeraa magadaa jedhanii gaarota waliin jiranii murteen tuni ammaan dura guyyaa geggeeffamte jechaani ammoo ta'uun isii gurbaa irratti agarra. Warri kun gaamorri waan kana murteessu aloo nama du'eelleen ajjeefnee dhiigaan baafanna jedhee ka seeliin murteessu kuni warruma mootummaa Koloneel Abiyyi waliin dalagu silaa. Warruma olii gadi dhufsuni yaamichi yaamu bulchiisatti gubii keessa kaasee irratti rasaasa lamaan dha'ee gaddeebi'ee warroota namni daraateen haaloo yaabatee waan. Namum nagaa nama awwaaluu deeme bakka boo'ichaa bakka du'aati bakka awwaalchaa yaamee ajjeeseetu aloon yabaate ittiin dhaadata. Ammuma armatti aloon yabaate jedhee gurbaa sun awwaala qabee awwaala nama kaanii gubbaa buusee bira yaa'e namichi firfakkaatu saboo nyaaphaa boottaa waan jedhu yookaan uleen jaanjessee guyyaa hanga har'aatti yoo caqasu nam fiixaa hafagoo gadhuufee boo'u uleen dhaanu jiranii waan jedhan. Tokko guyyaa har'aatti dhaanamuutu jiru fiixaan isaa bakka mootii gadhu. Nama fiixaa isaa ta'e kanuma bakka awwaalchaa bakka boo'ichaa sanuu hin dhaqin ganduma keessaayyuu qabanii dhaanaa jiran. Dhaanaa jiran warroottan dhaanaa gala jiran warroottan afeet kan akka milishaa gandaa kan akka poolisii bitaa qaba. Hayyee. Rakkoo jirtan namni boruu wal qabate namni keessa du'e uummanni dhibbaaf 30 buqqa'ee keenyatti harca'ee tokkoon danqara keechi isaatii ammaatti bakka fe'umsaa hin argamu. Amma fiixaan Galgaloo ilma Oromoo ajjeefamee dargaggeessa ganna 27dhaa kan dhaanamee ka buruqee ka hidhamee kan afeeyyuu lubbuu baafatuuf namni 100 ol baqatee gara keenyaa jirattu. Tokkoon harca'ee bakka teessuma hanga sa'aatii kanaatti hin argamu. Tarii nageenya isaaniif yoo yaaddoon ta'u ta'e namoota dhaanaman ammallee kan hidhamanii jiran kan maqaan beektan yoo qabaattan silaasumaan Oromoo dhageessiftanii. Allee maqaa isaanii addaan waan hin beenyeef ammoo yoo ani fagootti gurraan caqasu saana dargaggoo waan jedhan osoo jaartiin taatuma dargaggicha haalli kun irratti deemu jira. Jaaroliidhaaf daa'imman dhiisaniitu dargaggeessa nama deemuu danda'u nama dalaguu danda'u yoo lolollee taatu nama loluu danda'u nama akkasitti xiyyeeffatanii warra obbaasaa jiran. Akkanaan gurbaanaan du'aaf abii jira aganuma walli jiraatti jiran jirtu namni haafuuchiisu maafunaan biyya du'e dabre. Warroomatti jeesee warrooma aga dhufu ufumarra beeku yaame jeesee bulchiisuma yaame akkanaan amma aduu eeguun gala gurbaan maqaan Jalqaba namoonni lamaan ajjeefamanii Galgaloon illeen awwaalcha dhaqee bakka awwaalchaa sanitti ajjeefame eenyu jedhamu isaaniin eenyutu ajjeese akkuma shanee ajjeefne jedhan kaan namuma Oromoo warri kun ajjeesaniitu Oromoon awwaalchaa ba'ee duuba. Jalqabni isaanii maqaa wanna sun maqaan kan jedha faanii jaarsa maqaa isaa hin beeku ammoo warri shaneetti ajjeesee murtee warra sunuma namni diinni ala dhufee nama ajjeesuu hin danda'u nama gula deemaa nama shakki qabu namni nama ajjeese harma keessaa jira gurbaa fuudhee haala kanaan nafsi isaa gabaaf. Guddoo nama gaddisiisa gaa kun amma akkuma jalqaba kaase godina Qellem Wallaggaa magaalaa Dambidolloo keessattis qeerroo Oromoo Amaanu'eel jedhamu irratti raawwatee ammalleen bakka ilmisii kufee du'ee ciisutti haatilleen reeffarra boossee haadhalleen akka malee dhaananii isiinillee amma hospitaala seentee jirti egaan bakka Booranatti ta'aa jirulleen akkanumaa ammoo yoo odeeffannu warri kun yoo Oromoo akkasitti obbaafne Oromoon jiilee qabsoo irraallee dhaabataa. Mootummaan kun mootummaa kiyya jedhee dirqamaan jala bula jedhanii kana tolchu jedhanii gama biraan yeroon dargaggoota odeeffadhu kun qabsoon nu jabeessa malee qabsoo irraa nu laaffiftuu jedhu dargaggoonni gochaan akkasii kun Oromoo waan qabsoo irraa deebisu isiniif fakkaataa gama keessaniin. Hayyee yoon fakkaanne silaa Oromoon attamitti wal dhageessee waliin kaatee du'a kanalleen ofirraa hambisuu qabdii
qabsoo ishee itti fuftee bilisummaa ishee gonfachuu qabdii irratti silaa osoo Oromoof dhaamtanii. Amma yoo ammoo inni gari irreen isitam nam seram garafatana namni kamsilaa harka qabuutti nama irra jira amma namni xiqqaa yookaan qeerroo wanni rakkoon jirtu watti gabbaan sun warri fi am sunu duwwaa jahaa nam qawwee nam seeraan sima sirri jiraani. Dhugaa. Dhugaa ganuma ganuma gubbaan ati malee jahaan jira jahaan bibbiki hojjeta keenya keessa hojjeta sababii amma yaamanii fuudhanii kun keenya keessa abbaa jira maqum kanaan amma seelin tun akkasii dhuftu warri akkas gurbaan amma hojimuuf deemaa malee amma wanni akkasii haa inni kee jirullee hin jirtu. Namuma nagaa namuma mootora dalagatee maatii ofii sooratu bulfatu ati shaneedhumaan shaneen hidhata qabdaan egaa akkasitti ajjeesanitti isinirraatii hubadha. Silaa dargaggeessi Oromoo kun bakki dhaloota isaa achuma Onamiyoo keessaa. Aanamiyoo keessaa achumatti dhalatee ammoo hojiin isaa guddinaan hanga fuudhee waggaa tokko jira. Eegee fuudhee jala karaa gabbu'ee bibbikii bitatee bibbikiin hojjeta dhalooti isaa haatiin achum jira. Silaa ilmee dhalee. Daa'ima tokko amma kana ammatti kana iddoon isaa ji'a yookaan torba dubartii. Dhimma ajjeechaa suukanneessaa kibba Oromiyaa godina Booranaa Onamiyoo keessatti Oromticha Galgaloo Waaqoo Galgaloo jedhamu irratti loltoota koloneel Abiyyi raawwate qoratuuf gamasitti bilbilee odeessi guutuun arganne kan agammaatti san dhageessifne kana fakkaata akkuma yaadatamu torbeelee dhuma darbe kana keessa lixa Oromiyaa godina Qellem Wallaggaa Onasayyoo magaalaa Dambidolloo keessatti qeerroon Oromoo Ola Deemaan Amaanu'eel jedhamu bakka maatiinsaa fi ollaan akkasumas hawaasni naannoo jiranitti dirreetti baafamee rasaasaan reebamee ajjeefamuun ni yaadatama. Ammas bifa wal fakkaatuun kibba Oromiyaa godina Booranaa keessatti Oromtichi Galgaloo Waaqoo Galgaloo jedhamu bakka maatii gosaa hawaasni naannoodhaa jiranitti rasaasaan reebamee kan ajjeefamedha. Kanatti immoo aansuudhaan gochaadhuma suukanneessaa wal fakkaataa lixa Oromiyaa godina Wallagga lixaa Hona Boojjii Birmajii keessatti tibba kana raawwate qoratuuf gamasitti bilbilee waan odeeffannetu isiniif dhiyaata. Innis loltoonni mootummaa Koloneel Abiyyii fi humnoonni mootummaa naannoo Amaaraadhaa kan kutaalee Oromiyaa garaagaraa keessa socho'aa jiran takkaa waliyyuu aayiliin Amaaraa dargaggoo Oromoo Ola Deemaa Gammachuu Malkaamuu jedhamu Hona Boojjii Birmajii keessatti ajjeesuudhaan erga gammachuun awwaalamee booda reeffas awwaalchaa baasuudhaan reeffa lafarra harkisuu haadha reeffarra ciibsuuf reeffa harkisiisuuf gochaalee suukanneessuu akka Hona Boojjii Birmajii keessatti raawwate irratti odeessa qabatamaa gamasitti bilbilee arganne isiniif dhiyeessina. Sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegala. Godina Wallaggaa lixaadhaa Hona Boojjii Birmajii ganda Booree jedhamu keessatti caamsaa bultii 16 bara 2021 dargaggoo Oromoo Ola Deemaa nagaadhuma qabaniitu bifa suukanneessaa ta'een ajjeesanii reeffa awwaalamu immoo awwaalchaa baasanii haadha dirqisiisuu reeffa lafarra harkisiisan kan jedhutu jira. Maqaan dargaggeessa Oromoo ajjeefame jedhamu kuni Gammachuu Malaakuu jedhama. Isa kana quba qabda laataa kana qofas osoo hin taane ajjeechaan akkasii kun mul'ataattis dhokataattis deddeebi'ee akka deemaa jirudha. Godina Wallagga lixaa Hona Boojjii Birmajii keessatti naannoo Biilaatti kanan sirraa odeeffachuuf jedhe. Maal quba qabda dhimma ajjeechaa Gammachuu Malaakuu irratti raawwate? Ayyeegaa anillee kana sirnaan quba qaba. Gammachuu Malaakuu ajjeefamuusaa hidhattoonni waraana mootummaa dhimma abbuushiin kan durfamanii guyyaa gaafa qidaamee darbee aanaa Boojjii Birmajii ganda Booree jedhamutti bobba'uudhaanii qeerroo kana fuula irratti arganii itti dhukaasuudhaan ergii ajjeesanii booddee du'aasaa uummanni fuudhee awwaalee ergii awwaalamee jedhee booddee halkan tokko guranii dhufanii mana waldaa kanarrii Galgaloo Saadiqaa jedhamu bukkeedhaa reeffa isaa baasanii jechuudha. Funyoo miila isaatti hidhanii haadha isaatiin gosoota lafarra jedhanii bira keessii jedhanii bira keessanii suura kaasanii namoota mucaa sana awwaalan illee gara mana hidhaatti geessanii jechuudha. Yeroo gocha kana raawwatanii reeffa baasaniitu isa booda hawaasa naannoof maatii isaallee walitti yaamanii. Otoo reeffa baasan dura uummata naannoo sanaa walitti yaasanii. Tole. Ergi uummata naannoo sanaa walitti yaasanii jedhanii booddee immoo gara mana waldaa sanaatti geessuudhaanii reeffa sana akka inni ta'u godhanii. Tole. Reeffa sana ergi booddee funyoo fuudhanitti kaa'anii achii booddee haadhaanii kottu jedhanii gosoota lafarra jedhanii. Tole.
reeffa nuti arginu saaxinii keessaa baasanii kafanarraa butanii ergii lafarra godhatanii jedhanii booddee bira ciisanii suura biratti kaasanii naannoo itti biyyaanii birtiidhaan reebanii sirbeessanii jechuudha. Hayyee. Warra mucaa sana awwaalallee hunda isaanii qabanii deemanii amma mana hidhaa buufata aanaa Boojii Birmadii magaalaa Diidaa keessa jiru jechuudha. Mucaan kun reefuudhuma dargaggeessa ola deemaadha. Hawaasa keessattis ammoo nama nagaadhas jedhama. Isaanii hidhataa waraana bilisummaa Oromoo boo qabdaa yookaan maqaa shaniitti moggaasan maleessa namuma nagaa maatiisaa haadha isaa soorratu ture jedhu mee maal quba qabdaa? Mucaan kun nama attamii ture? Mucaan kun nama nagaa hawaasa keessa jiraatudha. Nama abbaa faadhaaf abboomee nama hojii isaarra jirudha. Dhaaba kamiinillee hordofaan jiru kan jiraa jiru hin qabu garuu jechuudha. Dhimma uummata Oromoof qaban irraa ka'aniiti akkasitti ajjeesanii gocha baay'ee suukaneessa godhanii diinummaa isaanii mul'ifatanii jechuudha jarreen kun. Dargaggoo Oromoo Gammachuu mana hidhaatii baasanii akkuma warra kaanii ajjeesan immoo isumaa karaarra deemu ajjeesan immoo bifa kamiin jalqaba haalli ajjeechaansaa kun itti raawwate? Guyyaa gaafataa jechuudha. Milishoonni mootummaa fi kanneen waraanni Habashaa naannoo Amaaraarraa gara biyya keessaa dhufee jiru kun ganda Booree jedhamu sanatti bobba'anii akkuma beekamu waraanni mootummaa yeroo dhufu uummanni kamiyyuu gadata. Hayyee. Mana taa'een eeguu uummanni jechuudha. Badii babatuuf jecha akkuma uummataa baqachaa jira. Achii booddee mucaa sana dha'anii yeroo sana akka inni du'e nagarree isaan dhukaasumatti dhukaasanii garuu dhukaasni sun akka carraa ta'e mucaa sana argateera. Tole. Achii booddee mucaa sana hawaasni du'aa isaa fuudhee argee awwaalee sana booddee isaan immoo ganama isaa jechuudha. Sanbata guddaa ganama deebi'anii naannoo inni itti awwaalame mana amantaa sana dhufeedha. Dhufanii uummata yaasanii reeffa irraa baasanii gocha baay'ee gara jabeenya diinummaa isaanii uummata keessatti mul'isifatanii jechuudha. Egaa amma jalqaba kana ajjeechaa kana raawwatu miliishotuma mootummaa PP silaa dhiiga Oromoo qabanii fi warra naannoo Amaaraarraa dhufan akkasumas loltoota poolisoota mootummaa Koloneel Abiyyi gareedhumaan socho'aa jirantu tarkaanfii kana fudhatee ajjeeseedha. Ammoo dhumarratti kan reeffisaa akka ba'u taasise kan haala reeffarra ciibse kan lafarra harkisiise eenyu miliishota moo poolisoota humna addaa Oromiyaa jedhamoo wal makaadhamee kanalleen adda nuu baasi? Warreen kun jechuudha naannoo sanatti kan geesse miliishota mootummaati garuu immoo kan gocha gara jabinaa amma kanaa godhee waraana humna addaa Amaaraa warra gara Oromiyaa keessatti bobba'ee jiru kanaadha jechuudha. Egaa gocha akkasii akkuma duraanuu dubbannee turree akka malee hammaataa jira bifa dur hin beekamnerraa bifa jijjiirratee jira akkuma waliinuu yaadamnu qeerroo Oromoodhaa. Amaanu'eeliin namuma nagaa magaalaa keessatti itti dhukaasanii miila madeessanii achi booda immoo shugguxii marmatti rarraasanii anabbaa torbeetii jedhanii dirqisiisanii viidiyoo waraabaa suuraa kaasaa haadhallee reeffarratti reebanii isaanillee nama hospitaala Dambidolloo seenanii jiru. Kan godina Wallagga Lixaa Ona Boojii Birmadii immoo sumamma dubbataa jirruudha. Bifuma wal fakkaatuun kibba Oromiyaa godina Booranaa Ona Miyoo keessattis gocha wal fakkaataatu raawwate dargaggoo Waaqoo jedhamu akkasumatti bakka awwaalchaatti nama kaasanii ajjeesanii kana hunda kan isaan godhaa jiran maaliif sitti fakkaata tarii hawaasni Oromoo kana ilaalee jiilee qabsoorraa waan dhaabbatu itti fakkaateeti isinoo kanaan jiiltanii qabsoorraa ni dhaabbattu mee kanarratti yaada kennuu qoodi. Kan nuti cabaa jirru mootummaa manguddootaadha jechuudha. Maaliif Ingaarri Itoophiyaa waggaa 50 kaastee jechuudha. Amma yoonaa dhiiguma ilmaan Oromoon jiraachaa jirti ammoo addatti jechuudha. Kan isheen gocha sussuukaneessaa gocha gara jabinaa kana fudhachaa jirtu sababii dhaloonni obbaree falmachuu eegaleefi jechuudha. Sirni kun sirna hamaa sirna miiluutti sirna uummanni Oromoo miliyoona 10 irraa miliyoona 5tti ittiin deebi'e sirna harkaaf aarni uummata keenya itti cirame gatii ta'eef waan sirni kun immoo nuun ta'u jennee gatii morminee fi gocha gara jabinaa hamma kanaa uummata kana irratti raawwachaa jiru jechuudha. Gochi kun immoo ittuu uummata kakaasa malee waa tokko teellaa deebiin hin jiru. Maaliif diina nama nyaatu namni ofirratti ilaalu jiru. Miti iyyuu gaafa ajjeesan ofirratti nama ciniitti kanaatiif uummanni Oromoo martinee jechuudha. Gocha gara jabinaa akka kanaa gatiin irratti raawwatamaa jiruuf har'a mana isa tokko yoo lite borimmoo mana isa tokko lite gadii ta'ee fi kallattii jiru hundaan walii dirmatee mootummaa impaayeraa bututee dhiiga ilmaan Oromootiin ammoo jiraachuu barbaadu kanaa ofirraa kuffisuu qabnaa jechuudha. Kanaatiif
uummanni Oromoo kaabaa kibbaa baadiyyaa wal ta'ee falmachuu qabaan jedhama. Gaarii dhagaa qabxee hedduu kaafte ulfaadhu waan kanatti aansee kaasu ajjeechaan kanaan dura kutaalee Oromiyaa muraasa keessatti geggeeffamaa ture jechuun koo erga Koloneel Abiy muummee ministeera Ampaayera ta'ee muudame asii amma guutuudhuma Oromiyaa keessatti geggeeffamaa jira. Hawaasni Oromoos ammoo akka duraanii bu'aa bahii hin qabu. Walumaan dammaqee falmees waan du'aa jirudha. Akka ammaa argaa jirrutti akkuma yaadatamu barootaa fi hawaasni Oromoo qabsoo geggeessaa ture. Sababa maaster pilaaniin bara 2014-15 keessa immoo guutuun Oromoodhaa ka'eetu warraaqsa jabaa geggeessee addatti qarreef qeerroon bilisummaa Oromoo aarsaa dhiigaa fi lubbuudhaas baasanii mootummaan EPRDF kufeetu. Muummee ministeera Ampaayera Itiyoophiyaa kun maqaa jijjiiramaatiin Koloneel Abiy aangootti dhufe. Tarii hawaasni Oromoodhaa amma waan dammaqe fakkaata bifa tokkoon mootummaan kun mootummaa Oromooti ilma abbaa gadaatu mana mootummaa seenee isa jedhan sana soba ta'uu bareera. Miseensonni waraana bilisummaa Oromoo boosii kutaalee Oromiyaa hunda wal ga'aniiru tarkaanfilee boonsos fudhataa jiru. Qabsoon Oromoo kun akkasitti yoo jabaate itti fufee tarii akkuma kanaan dura dogoggorriif irraa gorrii dhufuu danda'aati. Oromoon maaliif aarsaa baasaa ture? Har'a isin maaliif aarsaa baasaa jirtu? Galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessa? Maaltu Oromoof Oromiyaaf furmaata fida? Isa kanarratti mee yaada kennuu qoodi? Ayyaana wanti Oromoof Oromiyaa fi furmaata fida jennee yaadnu waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa bilisomsee Oromiyaa walabaa ijaaru bukkee dhaabbachuun dirqama ta'a jechuudha. Kana malee furmaanni tokko akka hin jirre eenyuyyuu hin beekaa, namni kamillee hin beekaa. Diinni yuubeetti waan kana akka waraana bilisummaa Oromoo Oromiyaa bilisomsuu diinni yuubeetti. Kanaaf ishee jechuudha namni kamillee lafa jiru ta'ee dirqama qabsoo bahuu qaba. Waraana bilisummaa Oromoo bukkee dhaabbachuu qaba. Sirna nama nyaataa sirna uummata Oromoo bakka meeqatti cabsu kanaan dura jechuudha. Oromoon lolaan cabeen beeku siyaasaan cabaa ture. Amma immoo qabsoon kun qabsoo dhaloota qubeetiin deeggarame deebii ta'e sirna karaan dubarraa barannee qabsoo jabaa kana yoo gaggeessine Oromiyaa walabaanii ijaarraa jechuudha. Tole egaa ulfaadhu egaa waan kaasuu qabdu hundumaayyuu kaafteetta osoo waliin geggeessine dura egaa nu waa'eedhuma ajjeechaasuu kanneessaa qeerroo gammachuu malaakuu irratti godina Wallagga Lixaa Ona Boojjii Birmajiidhaa ganda booree keessatti raawwate irratti xiyyeeffanne malee haala waliigalaa immoo hawaasni Oromoo Ona Boojjii Birmajii keessa jiru hin dubbanne. Tarii wanti haaraan yookaan immoo waan Oromoon dhaga'uu qabu yoo jiraate dhimma Ona Boojjii Birmajii keessa waan deemaa jiru irratti kaasiitii gama koon asuma irratti xumura. Ayyaana yaadamee kaasuu fi yaalaa turedha. Akkuma beekamu sirni Ampaayera Itiyoophiyaa jechuudha. Achi keessatti sirna lafa qabatee jira. Uummanni achi keessaa jechuudha haala filannootiin wal qabatee yeroo kana mootummaan Minilik kun filannoo gaggeessuudhaaf jecha jechuudha. Achi keessaa haalota garaagaraatu jira. Yeroo ammaa kana namni kamillee jechuudha kaardii filannoo fudhate malee gabaa dhaquu hin danda'u, mana qorichaa dhaquu hin danda'u, tajaajila hawaasummaa kamillee argachuu hin danda'u jechuudha. Darbee immoo mana tokkotti jechuudha mana tokko mana uummata nama tokkotti namni tokko gatii kaardii fudhatu dhibba kaffalaa. Akkasumaan kanaanii jechuudha warreen suuqii fi mana daldalaa garaagaraa qabanii birrii 1,000 kaffalaa jiru jechuudha gatii kaardii filannoo sanaa. Inumaayyuu mootummaa siif hin taane filadhu jedhamtee kaardiin sii kennameetu kaardiidhuma fudhatte sanaaf iyyuu mootummaadhaa fi birrii Itiyoophiyaa 500 kaffalaa jira hawaasni dirqamee jettaa? Mana tokkotti qarshii 500 ramadamee uummanni kun kaffalaa jira jechuudha. Isayyuu kaardii fudhachuun dirqamaadha. Warreen immoo mana daldalaa suuqii xixiqqaa waan garaagaraa qaban immoo jechuudha birrii 1,000 ol kaffalaa jiru. Kun immoo mootummaan karaa gama tokko yoo ilaalle qaamicha irra jira jechuudha. Uummatni yeroo ammaa kana qonnatti bobba'ee jira, bokkaan roobee jira. Haa ta'uti qonna keessaa qabee jechuudha. Yoo birrii sana hin kaffalle ta'ee jireenya qabu mana hidhaatii jechuudhaan yaati isheen jirta. Kanaaf birrii kana kaffaluu diddi jedhamee kan inni ittiin hidhamu. Tole. Kun aanaa Boojjii Birmajii qofa osoo hin taane aanaa akka Najjoo, Qilxuqaarraa, Mandii, aanaa Laaloo Assaabii iddoo garaagaraatti kan raawwachaa jirudha jechuudha. Kan amma dhageessan kun gochaalee suukanneessoo erga torbanoota muraasa as kan kanaan dura Oromiyaa keessatti Oromoo irratti loltoota Koloneel Abiy raawwataa ture ol raawwatamaa jiru qoratuu fi gara kibba Oromiyaa godina Booranaa Ona Miyoof Lixa Oromiyaa godina Wallagga Lixaa Ona Boojjii Birmajiitti
bilbiluudhaan wal jala isiniif dhiyeessine kan maayisarratti san dhageessifne kan godina Wallagga Lixaa Ona Boojjii Birmajii keessatti raawwateedha. Innis dargaggoo Oromoo Gammachuu jedhamu ajjeesanii erganni awwaalamee booda reeffa awwaalchaa baasanii haadharra ciibsuu achiis haada miillatti hidhanii reeffa lafarra harkisuuf gochaalisuu kanneessoo akkaadhaa kan qalbii namaa cabsan kan hawaasa Oromoo naannoo saniis akka malee muufachiise raawwachuu isaaniiti. Oromtichi lixa Oromiyaa godina Wallagga Lixaa Ona Boojjii Birmajii irraa odeeffannee sin dhageessifne kun kan inni nutti hime. Kanatti immoo aansuudhaan gara kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo Ona Kamiseetti bilbiluun lolli Oromoota Walloo irratti humnoota liyyuu haayilii naannoo Amaaraaf loltoota Koloneel Abiyyiin geggeeffamaa ture. Amma immoo akkaan jabaatetti dhufee jiraatu irratti odeessa arganne isiniif dhiyeessina. Sunis muuziqaa ce'umsaa kana booda eegala. Godina Walloo keessatti lolli amma boodanaa kun kan gaafa wiixataadhaa jalqabe kibxatas roobiis itti oolee kunuu arras itti jira jedhama. Isuma kaleessaa kan Oromoota 4tu ajjeefame jedhama. Raayyaa ittisa Koloneel Abiyyiin haaluma isin keessa jirtan kanan sirraa odeeffadhee Oromoo dhageessisaaf si bilbile. Rakkoo guddatu jira amma rakkoo himatu uummatarra gahee jira. Yeroo ammaa kana uummanni gandarraa baqatee bosonatti galee jira. Warra danda'een baqanne jaarsaa fi maraataa wayii warra akkasii ajjeesaa jiraniif jetta mucaalee daa'ima waggaa 5 Ona Axaayee keessatti natti fakkaata yoon hin dogoggorree namni qalbiimti isaayyuu nagaa hin qabne kamaatiin lubbuu ofii baafatuuf baqatee deeme namni 2 ajjeefamuu ammallee maanguddoota baqachuu hin dandeenyeef daa'imman ajjeesuun isaanii dhugaa dhagaa guyyaa 2 kana ammas immoo lolli kun itti fufeedhuma jiraa jedhamame bakka ajjeechaan kun itti raawwate godina Walloo Ona kam ganda kam akka ta'e nu kaasiitii ammas haala akkamii keessa akka jirtan nu himi. Bakkeen lolli kun itti jalqabee achillee ammallee irra jiru lafa masrataa ganda goodaa jedhamtu lafa sanirratti haleellaa cimatuun deemaa jira. Humna makalaakayaa itti bobbaasanii uummata nagaa uummata qulqulluu akkasitti fixaa jiraniif jette. Amma masrataan kun Ona Axaayee keessatti kan inni argamu. Masrataan godinuma Kamisee jalatti argama. Onni Axaayee maddii kanaaf jetta maddii jiille dhummuugarra maddii jiille dhummuugarra allataa. Kun immoo gara Kamisee mabira daangamaa godinatti majalatti asiin olitti ganda masarataa jedhamtu. Masarataa sanirraa ganda goodaa jedhamtu. Naannoo kanatti uummata qulqulluu uummata nagaa irratti tarkaanfii irratti fudhataa jira jetta uummanni kuni. Kan maanguddootaaf daa'imman obbaasanii nama qalbiin nagaa hin qabnellee ajjeesanitti dabalataan guutuutti hawaasa buqqisaa jirus jedhama. Mee kanarraallee nu himaa ammallee hawaasuma Oromoodhaa naannoo sanii hiikkachiisuufuu humna guddaatti bobba'ee jiras jedha odeessi gamasii argannu kanallee mee bal'ina isaa nu ibsaa. Humna dabalataa irratti fe'ee uummata kana liyyooyillee kan gizee uummanni of jedhee ture amma itti gashanii warra kanaa wajjin walii galanii uummata kana buqqisuudhaaf karoorri akka waan lafatti ijaarramee lafaa ka'e nutti fakkaata. Yoo tana shaneen hin jiru jechaa turanii amma immoo shaneen dhuguma hin jirre uummata qulqulluu uummati naannoo kanaa godina kana jalatti argamu kan dhalatuma isaatiin meeshamaa qabateetuma guddatudha malee waan meeshaan reefu fudhatee bosona isheenillee kana tarkaanfii irratti fudhatanii haala adda addaa ofumaa wal keessatti uumanii haala saniin ammoo uummata kana buqqisanii ganda jirurraa amma gara ganda 3-4 buqqisanii jiranii. Mee gandeen sanallee yoo maqaa beektan nu himaa. Gandi suni ganda qabballee jedhamu jira. Ganda kanarraa buqqisanii ammallee goodaa sanirraa illee buqqisanii dindiin kan jedhamu jira kanarraa illee buqqisanii ummati mukuma jira jettee halkanii guyyaan qabu baqataa jira. Miliishotuma fi liyyuu haayilii naannoo Amaaraati jedhama irra jireessi raayyaan ittisa biyyaa kun ammoo yeroo Oromoon itti jabaatutti warra sanii dirmata jedhama. Liyyuumti haayiliin Amaaraa kun ammoo uffanna raayyaa ittisa biyyaa Koloneel Abiyyi takkaa'u makalaakayaa kanatti uffattee isaaniin fakkaattee seente Oromoo dhooyitillee jedhani. Mee kanallee nu himi. Kunillee dhugaadha. Uffata makalaakayaa uffatanii makalaakayaa fakkaatanii uummata kana sheenanii uummata kanarratti tarkaanfii fudhatuudhaaf jarri qophaa'ee waan akkasitti hojjetameedha malee waan yookaan makalaakayaa qofaa jettee waan kana raawwii adda addaa
ummata irratti raawwatuudha bakka ummanni dagatee yookaan makalaakayaadhaa waan akkanaatti jee akka bira darbuu danda'utti sheenaniituma ummatuma nagahaa ummata qulqulluu Jaaloggaa shanii jaarsolee manduggoo qeetti hafte maraataa nama jalaa dabuu hin dandeenye warra sammuu hin qabne warra kanarratti tarkaanfii fudhataa jiranii waan baay'ee nama gaddisiisa. Oromoota amma ajjeefaman kana akka maqaan beektan yoo jiraate nuu himtu ammoo impaayirri Itoophiyaa kun gaafuma jalqaba qara Oromiyaa cabsuudhaaf lafaa kaatu jalqaba hawaasa Oromoo Walloo irratti duula bante arras sirna kolonii impaayirri Itoophiyaa Oromoof Oromiyaa irra yeroo bubbulchuudhaaf karoorfatanitti adda durummaan hawaasa Oromoo Walloo irratti duguuggaa sanyii hamaa geggeessaa jiranii. Isa kanatti mee furmaata godhuu maaltu falaa Oromoon attamiin wal quba qabaattu attamiin walii dirmatu attamiin qabsaa'uu qabdii irratti mee silaa yaada keessan osoo nuu qooddanii. Oromoo wanni gochuu qabu lafa jiru akka diinni lafaa Oromootti ka'e argee kana lafa jiru dhaabbatee ofirraa waan kana yoo buqqisee lafa ofirraa kaa'e malee akka furmaanni hin jirre hundinuu biyya wanni dhalata Oromoo ta'ee. Amma immoo sanirratti waliigalteedha waliigalanii uummanni Oromoodhaa lafa jirurraa dhaabbatee wal gargaaree waan kana falasaadhaa akka barbaadu kana hin gaafanne. Bareedaa dhagaa akka Oromootti hawaasa Oromoo Walloo irraa shira warra nafxanyootaa takkaa'uu murna Amaaraa kana akkasumas ammoo ammeenya takkaa'uu jibbiinsa isaanii akka Oromootti saba Oromoof qabanii Oromoo kaanirra isintutti dhiyeenyaan beeka warra kana waliin. Gara fuula duraatti Oromoon biyya tokko keessa jiraatu ni danda'a. Takkaa'uu galmi qabsoo bilisummaa Oromoo eessa? Impaayirri Itoophiyaa Dimookiraatessuudha moo Oromoon kan inni qabsaa'uu qabu biyya isaa Oromiyaa wala boonfatuuf ta'uu qaba laatamee kanarratti yaada keessan nuu qoodaatii asuma irratti han xumuraa. Oromoon waan kanarratti ka'ee lafa jiru dhaabbatee Oromiyaa walaba taate jaarrachuuf itti qophaa'uu qabaan jedha. Kan maayisarratti isaan dhageessifne gara kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo hona kamiseetti bilbiluun lolli Oromoota Walloo irratti walitti fufiinsaan gaggeeffamaa ture erga wiixata darbe takkaa'uu caamsaa bultii 17 aga arraatti bifuma wal fakkaatuun osoo hin dhaabbanne itti fufee jiraatu isaati kan Oromtichi kun dubbate. Akka waliigalaatti ammoo sagantaa keenya guyyaa har'aatiin gara Kibba Oromiyaa godina Booranaa onamiyootti bilbilee ajjeechaa suukanneessaa Oromticha maqaan isaa Galgaloo Waaqoo Galgaloo jedhamu irratti hidhattoota mootummaa Koloneel Abiyyiin caamsaa bultii 17 raawwate qoratuuf gara onamiyootti bilbilee odeessa guutuu arganneef gara lixa Oromiyaattis bilbiluun godina Wallagga lixaa hona Boojjii Birmajii keessatti dargaggoo Oromoo ola deemaa Gammachuu Malaakuu irratti ajjeechaa raawwateef gochaa suukanneessaa maatiisaaf hawaasa Oromoo naannoo sanii irratti raawwate akkasumas lolli amaan Oromoota kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo keessa jiraatan irratti gaggeeffamaa ture guyyoottan muraasa asaanan kan ammoo walitti fufiinsaan gaggeeffamaa jiraatu irratti odeessa guutuu bakka sadinittuu bilbilee argannisiniif dhiyeessaa armaan baaneera. Oromoonni nu odeeffanne kunniin sadeen ammoo dhimma akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo irrattis waan dhaammataniif waan dubbatan qabu. Innis galmi qabsoo bilisummaa Oromoo kamaayisaa kan walabummaa Oromiyaa mirkaneeffatu bilisummaa Oromoo dhugoonfatuu fi mootummaa birmadoo Oromoof Oromiyaadhaa dhaabbatuun Oromoof Oromiyaaf furmaata maa'ii kan argamsiisu ta'uudha kan isaan dubbatan nus kanumarra deebinee jabeessina. Sagantaa keenya guyyaa irraa sarmarratti obbaafneerra isin dhaggeeffattoonni keenyas turtii qaataa ilaa ammaatti ammoo nu faana qabaattaniif horaa bulaasaniin jecha hanga sagantaa keenya yeroo itti aanu walitti deebinutti huumaan nama borii ni tolchinna.